Qoy maal yaada jirtan galle. Malas dhaggeeffadha qoyati. Kanaaf akkas taatuuf ta'in jedhe bara samoona kana miira kana jirtu sirriimta akka nama baqqaan jiraate. Bakka akkas taatuuf ta'in sana dhiisee mana dhaggeeffadhu. Ani koo waa'ee ishiitu maaliif? Beena dhaggeeffadhu. Malas dhaggeeffadha anti mee? Ofumaa keessa tiivii koo waa tiiviidhaan viidiyoo ishii ilaalaa waan turteef miti geessi fennaan didee tiiviin cabeera saaba kana. Isaa yoo son xumuriin amma boo deemte waa'ee isheedhaa isaa jirtamti waa'ee isheedhaa isheen akkasii. Namni jettee maaltu si galchan jedhe waan si galchuu qabu kana booda kana beekuu qabda. Dhaggeeffadhu tokko isheen dhaggeeffadhu. Malas dhaggeeffadha manatti maal dhala qoy. Tokko mootiin dammee fuudhuun qabudha gaafii. Maaliif kamne maal si galchee? Maaf nan gashine. Maaf nan gashine. Inni riyaa ka ta'e miti bakka dhiisi. Darbeera kun bee yaa kee isa fo'amman sin lama na barbaadde yaa fuudhuun diggisdhaan akka barbaadetti fuudhuun mirga qabu. Mukaan qalabatii qubeellaa godhuumti sargii dhaliin fuudhuun danda'anii beekuu waan si galchuu qabu. Wanta akkasiin galchuu qabu. Akka takka zeetaan ana ati wanta yaadde qofaratti isaa miidham sababni sana fakkaata. Maayidhaati maal yaada jirtanatti. Ishii bira deeman dubbiin koo akkas fakkaata maayidhaan akka dubbiin akkasaa fakkaatu malee garuu mootiin dammee fuudhudha gaafii. Maaliif fuudhesh kan naa deemsi maaliif fuudhe. Kan gargar na baasee isaa. Namni kun shira inni dhadhatee dhufee deebi'ee immoo erga hiriyaa kiyyaan gargar ba'ee ishii fuudhuun qabu. La. La. Maida maida kan Mana lagi? Kita tunggu itu mama nak kata maida kau si ya udah beli dari dami dan terus dami malu segala sekala macam boleh video senar arar buku di kanan tu nagar terus tanah sara kau malu segala sekala macam udah segala cah malu segala sendiri malu cuda malu cuda masuk malu segala chance jadi deh yo kalau bati kau umti yo food ayo malu segala cuka bakun yo food mana kayak jam nama maltar Aku dulu karena bodoh wae sudah segala cuka bakun jadi sana dem tu bakal dem rakok kamu garumbo malu karena bati kau jadi isarebu mungkin tu lupa cuka karena bodoh kau wae segala cuka Ayo bakal segala cuka sudah isati kau nama jerainya mana kejual saja sudah kuati mana kabdana food aja tamtan ni fatah mau jinjur aja ram tu asyik masih segala cuka bakun maaf nanggal sih reaksi ya mau tuh riyaa kee ture miti kaleessa saqaanis riyyaadhaamti erga riyaa kee ta'e immoo waan ta'e irratti walirra fagaatanii ture kanaafuu amma inni qalabatii yoo godhe waan si galchuu qabaasin jedhe waa'ee riyyummaa sanaa isaanii barbaada kanaan haasoo wanta biraati. Mootummaa qalabatii haa godhuuf jechaa taate. Godhuu baataan si galchuu qabu jedhe waa oomishuu barbaadde abbaa barbaadde taarumsa abbaa barbaadde yeroo dandeessu jireenya mataa ishee mootuu yeroo dandeessu. Maaltu si galchee mootii yoo fudhe waa si galchuu qabu kun beekanaa booda waa'ee ishee si galchuu. Atama jireenya kee waa'ee kan si galchuu qabu kan dhiphisuu qabu waa'ee jireenya kee wanta amma jiraachaa jirtu si galee. Jireenya sirraate. Sirraate jechuun maalidha? Ana mana na keessa ni meeshaadha moo maalidha kan mana na keessa? Eenyu waa'ee kee dubbate? Eenyu kan sitti qoon jira waa'ee kee? Tokki isaan xiqqoo kana caalaa maanna gootanatti ala gabbaatee waa'ee dubartii biraa maaltu si galchisiin jedhe beekatamma ala baatee isheen qalabatii maaf godhatti isheen fuudhuu baannaan yoon ishee fuudhuu ajjeesaa mootiin naan jettee maaf akkasii. Nan ajjeesaa malee. Waan si galchuun qabus jechaan jira maaltu si galchuun waan si galchuun jedhini miiri shidhaa qabus darbeeramti kalee sirriyaa kee turte har'ammoo bakka isheen gargar baatanitti bakka darbeera inni jireenya gargar. Isaan kanatti kaasaa jira. Inni ammoo hidhalee kana isaa. Mootiin hiriyaa kiyya ture. Lammeen jaalallee koo turte. Nambe kan darbeera turte. Turte jechuun dukka har'aamti kan ture kun waan duuba jirudha wanta darbeera. Wanti ture hin jiramu wanti ture hin jiramu inni guyyaa kana eeggachaa waan biraa miti. Ishi si galchaan jedhe gama gabaabumatti waa'ee shidhaa maaltu si galcha? Naga ishee. Akkamti si galcha? Miidhatti. Kan gargar namaa si bootidha. Ila waan tokko dhaggeeffadhu. Hin jetteetu waan taa'e. Sirriin godhee taaree maal? Sirrii godhee maal? Miirra jechuun ati amma maayidha wanti boonni tati yaadaa jirtu naa galaan jiru. Amma siinaa natti. Ati kanaaf kan akkas taatu qoy masi maayidha ati maal yaada jirtu naa galle? Malas dhaggeeffadha qoyati kanaaf akkas taatuuf ta'in jedhe bara samoona kana miirra kana jirtu sirrii miti akka nama baqqaan jiraati. Kanaaf akkas ta'aa turte sana dhiisee mana dhaggeeffadhu. Ani koo waa'ee ishiitu maaliif? Beena dhaggeeffadhu. Malas dhaggeeffadhu anti mee? Ofumaa keessa tiividhaan koo waa tiividhaan viidiyoo ishii ilaalaa waan turteef miti geessi fennaan didee tiiviin cabeera sababa isaa yoo son xumuriin amma boo deemte waa'ee isheedhaa isaa jirtamti waa'ee isheedhaa isheen akkasii namni jettee maaltu si galchan jedhe waan si galchuu qabu kana booda kana beekuu qabda. Dhaggeeffadhu tokko isheen dhaggeeffadhu. Malas dhaggeeffadha manatti maal dhala tokko
mootiin dammee fuudhuun qabuudhaan gaafii. Maaliif qabne maaliif galchee? Maaf nan gashine? Maaf nan gashine? Inni yaa kee ta'e miti bakka dhiisi. Darbeera kun bee yaa kee ta'e isa faamma isin lamaan barbaadde yaa fuudhuun dubbisuudhaan akka barbaadetti fuudhuun mirga qaba. Mukaan qalabatii qubeellaa godhuumti sargiidhaan fuudhuun danda'anii beeku waan si galchuu qabu. Wanta akkasii galchuu. Akka takka jettaa ana ati waan yaadde qofa irratti isaa mitam sababni sanatti fakkaata. Maayidhaati maal yaada jirtanatti. Ishii bira deeman dubbiin koo akkas fakkaata maayidhaan eegamne. Dubbiin akkasaa fakkaatu malee garuu mootiin dammee fuudhu gaafii. Maaliif fuudhesh kan naa deemsi maaliif fuudhu. Kan gargar na baasee isaan. Namni kun shiraa inni xaxatee dhufee deebi'ee immoo erga ana hiriyaa kiyyaan gargar ba'e ishii fuudhuun qabu. Kanaaf dhaggeeffatu nama ilaala. Miira xiqqoodha yeroo xiqqoodha naa obsi. Maalaan si obsa maal akka gochuu yoon dogongoree na gorsi kana dhawu naa obsi. Ani si gorsaan jira bee ammas taanaan maal absin galchuun gorsa bee bakka sin galchu waa'ee isaanii dhiisi bakka ajiraatu jireenya isaanii dhiisi jireenya namaan jeeqin deemte jireenya keessa jalqaba si galee dura mana keessa reeffadhuti sana booda qaayoo kan inni ishiidhaaf hin ta'u lakki ishiin balleessitu ta'e booda dura kan keessa reeffatu qaba. Maaltu badee kan kee manni maaltu badee? Jireenya keenya taa'aa jirtu kun sirrii miti barsaawwan akka cirraashuma akkati taa'aa jirtu annaa galle qof viidiyoo sana argee nu badhe bara. Ati amma sirriidhaan ammallee akkuma agarre seenti callisita. Akka nama maraatu taa'aa jirta bara ofin baadhe malee. Akkuma agarre seenti callisita. Maafa callisaan callisuu hin danda'u kan callisiisu akkati taa'aa jirtu kun. Ani koo meeshaa miti bakka fuutee mana na keessee haala deemtee akka barbaadde taata barati. Maal gochuu barbaadde? Maal gochuu barbaadde waa'ee isaanii akka dhiistuun barbaada. Innis tamoonnis tolchi. Mr. Istu gaafii nan gaafate. Singalchu bakka dhiis waa'ee dammee. Singalchuun jedhama joo. Ila dhaggeeffatu siin asitti kanama. Jalqaba dammeedhaan kan shira kana ta'ee piraankii kana jalqabsiise mootiidha. Jalqaba erga wanti kun wanti ta'amee guutuu ta'amee buudatti immoo waan kana kan raawwate isaadha. Deebi'ee har'a immoo gaafa inni hiriyaa koo ana fuuldura hiriyaa koo gargar na baasee. Ishi amma yaadni kee maal dhare amma. Qubeellaa kaa'uu fi ishii fuudhuu hin qabudha bakka. Akkasumatti fakkaatu amma ati deemtee ishii fuudhuu barbaadde irratti amma ati dammee wajjin wanti deemuu barbaadde gaabbitee ishii dhabne jaalala ishii dhaqqabde suni inni rannee ammas jalqabe maayidha qofa yaadni keenyaa galaanii jaalala ishii dhaqqabsuusti deebis tuqaa jira amma yeroo kana natti himee maayidhani maaliif si galchi amma masfin amma ati jaalala ishii asitti dhagaamaa jiramti natti jaalala yeroo darbe ati ishii dhagadheertu sun ammas jalqabaa jira jaalala ishii mana dhagaamaa jira jaalala ishii mana dhagaamaa nama manaadha abbaa manaadha. Erga akkasitti yaaddee waan si galchuu qabu dhiisuu qabda ture. Ati garuu waan si galchuun jedhanii nagashaa. Ishii mammaatti dammeetu deemuu barbaade ishii fuudhuu barbaadoo ta'e ansi waan ba'an warra kootti na deebisi kabajaadhaan na fuute mitan kabajaadhaan na warra koo gaafateeti kan na fuute malee caal jedhee si wajjin si duukaa deemee kan na fuute. Yookiin ana warra kootti na deebisi yookiin immoo wanta kana dhiisee ta'uu jechuudha. Ati natti mimmiirratti dammeedhaan qabu sun amma. Maal na balleessee warratti deebisi? Maal na balleessee warratti deebisi? Mana balleessite ani immoo waan sin balleessine beeksisa. Kanaaf yoo dabadu taa'ee waan si gashine keessa galee ana manna keessa waa'ee dubartii biraa suuf takkino waa'ee dammee asaa dubartii biraa miti. Innaa maal dhare? Dhimmi nanaas dhimma biraa. Dhimmi biraa maal? Kanaaf mana keenyaa fi isa walitti fidin. Ati dhiisuu qabda siidha kan jireenya keenya jeeqaa jiru ishiin jaallatta ta'e miirri ishidhaa qabu sun hin bannoo ta'e ana maaliif na fuute? Maaf na fuute? Maaloo nan jeeqinaa ofi. Ani meeshaa miti koo haadha manaa jechuun meeshaa miti haadha manaa fuudhanii. Eenyutu meeshaa latiin jedhame joo? Inni dhiisi kaa bakka sana. Kanaaf yoo dabadu ta'e nama wanta maala na dabade wanta godhaa jirtu kan dhiisu waa'ee dammee sin galchuun jechaan jira miti yoo fuudhuu barbaade jaaltata dubbadhu baqqaan miirri ishidhaa qabu hin jira kan jettu ta'e ifa hawaasa dubbadhu. Ani warra nan qaba si galee gara warra kootti deemuu hin danda'amu. Warra koo biratti kabajaan jira. Haa maskin gaafa ishii mootii jala deemuu dhiisee ati warratti galte. Mootii maali waa'ee dammee sin galchu lamaan isaanii akka barbaadan ta'uu danda'a sitti meera. Siinan waaqa sodaadhu gara si galatti nan jeeqina. Ani si jeeqaan jiru masin waa'ee dammee sin galchu waa'ee dammee maal si galchu jireenyi si dhaka murteessuuf ati koo ebalu toormii ebalu dhiitachuun hin dandeessu maqaa sin galchu. Ani jireenya dammee keessaa kan haasaa jiru. Dammeedha si harkaan jiru jireenya dammee. Ikkoo jireenya dammee haasaa jiru nama. Kan haasaa jiru dhimma mootii. Dammee irraa wanta kun qaba. Inni argaa akkas ta'e sin galchuun jedhe waan mootiin sin galchu mootiin abbaa barbaade fudhadhiisuu danda'a sin galchu. Hin fuudhu ishee. Waa'ee dammee sin galchu. Hin fuudhu ishee. Eenyutu murteessa si godhe? Eenyudha kan murteessa si godhe waa'ee isaanii situ murteessa? Natti himne kan sin galchu bakka bu'aa si galchu qabu. Kana booda waa'ee dammee sin galchu. Amma maalan godhachaa turte? Masi sitti meera bakka waa'ee isaanii waan si galchu qabu shi kana booda. Ani koo isheen gaafa dhuftee deemtu sanaa kennaa TV nu laattee waan dadhabee tamte agaa jechuun walaa waan barbaada jettu ishii waan barbaada jettu. Ajatun maal ana maaltu fakkaatame akkas jette kennaa sana fidee nu laattee miti wallaalurraa taa'anii wallaaluu TV sana laaluu wayyaatti.
Waa'ee isa cabee natti hin kaasin kana booda bakka. Qoy isin maal godhaarta muudina irratti qabachaartan nama sadii naan galli waan keessan maadhan gaafa sana ishiin kennaa fiddee. Deemi too muudina irratti qabataa ishii gaafa. Cabsitee miti dhimma TV kana booda waa'ee TV natti hin kaasin. TV miti si shukaraa si cabsaa. Deem dullaa filee dhufa. Kana itti fufta taanaa si. Deem dullaa filee dhufa. Kanas yaafee miti. Amma si maaltu sitti irra ta'e amma gaafii keenyaa deemsa. Maal sitti irra jechuun maal jira maal. Kanaafuu ada baddu taa'e kan. Kanaaf alaara jettaa hundi akkasii gadi cabsuudha ishee. Mijoo maalan taatti xiqqoo. Ganni isi masli. Kootu taa'e naa sana. Ganni isi. Maal asii Ganna dhiisni deem taa'e. Taa'e. Uf maal dhabu maal. Taa'e. Ishii maal. Taa'e gara. Sitti mee wanna haasofnu qabnu ati waa'ee isaanii dhiistamoon beesi deemu ogeessi jamma warra kooti bilbiladheen deeman waa'ee isaanii dhiistamoon dhiistu kan natti hin maadhani maaf hin deebiste maal haasoof maal rakkoon kee Maal si ta'a? isa dhiisamoo ani homtuu irratti hin jenne garuu isa alaal jettu kana waa dhiisi waa'ee dammii fi mootii siin galchuu dheera waa'ee isaanii dhiistamoo ani warra koyyoo aga dhufanii godhu nan deemu ofii kiyyaayuu uffata koo nan deemu ofii kiyyaayuu dirqama sabaa humnirraan eegamu waa'ee isaanii dhiistamoon beesi deemu. Amma maaltu sirraa badee siin jedhan sirraa balleessa waan sirraa balleessa. Waa'ee si galcheen jira waa'ee isaanii akka maqaatti dhufu ati garuu waa'ee san hundumaayyuu dagattee har'a akka ta'aa jirtu ilaalimee miira itinaaf qabdu ilaalimee akkatti hunda taasisuu qabdu ta'e. Kanaaf amma waa'ee isaanii dhiistamoon. Ofii keetti olu taa'aa Ani wanti si godhan jiru. Omaan an godhati omaan tin Maal sitti bade? Maal sitti bade? Viidiyoo agartee mataarra na ba'u malee maal sitti? Akkasuma waan si galchuun qabu ammas. Bakka wanti si waa'ee dammee si galchu caalaa shidhaatiin beektu bakka. Ammas akka nama viidiyoo agarra jetti jiraadhu siin jechaa jira amma. Maal jechuudha maaf akkasii jiraadhaan maaliif? Ati alatti baatee ebaluun akkas ta'e ishee qalabatii godhattee namni jettee haala deemtaa sooftaa ammanatti ammanatti ta'a jechuudha akka meeshaa akka Kanaafuu nama wajjin baatee loltaanis guddeen. Maal kan baay'oo waa'ee isaan dhiistee tamman warra kottan galabeen wanta biraan barbaadu sitti meera. Warratti galtee maal goota? Bakka dandeema gara warra kiyyaa kanaaf boodas jireenya koo jiraachuu hin danda'an dirqama isa wajjin baatee jiraachuu hin danda'an yoon sirra adda bahee nan du'an. Kanaafuu yoo dhiiste waa'ee isaan dhiistu sana waa'ee isaan dhiistu sana yoo dandeesse loliitii mootirraa dammii uffadhuti wajjin jiraadhu mana kana fidiitti gammachuudhaan jiraadha wajjin. Yoo dandeesse yeroo sana kaansi hambaa akka gaafa sana akka barbaade ta'uu dandeessa jechuudha. Yoo dhiiste inni sutaadhaan garuu deemtee akka barbaade isa wajjin waan gootan akka barbaadan taatan dammii fiddee wajjin jiraachuu dandeessa. Garuu immoo anatoo mana kana jiru gadi baatee waa'ee isaanii wanta akkanaa sooftu kan Sibitatanii. Sibitatanii. Maal namni isaanii waan tokko jireenya mataa keenya qabuudhaatu waa'ee nama namni kamiyyuu hiriyaa hin jaallata gargar beeku kan biraa wajjin hin jiraatamti. Erga ishiin dagannatee maana fuute jalqaba. Kan ammoo akkana haasawna gundura sitti meera waan ta'eef. Amma gabaabumatti waa'ee isaanii yoo dhiiste inni soo jette immoo asifaan baaf fiddee wajjin jiraatta jechuudha. Walii galtanii akka barbaadan murtoon taane murteessini nan dhiphisin asii achi keessatti nan dhiphisina. Si bara kan akkas jedhu kan godhaa jiru haala keessirraa amma sirriin godhachaa jirta amma. Sirriin godhee akka mataa godhe itti yaadata murteessamu. Sirrii godhe? Ittuma yaadee murteessa. Yaadee godhamti ani koo agarraatti waan meeqa callisee kanarra si darbee fi wannan si kabajuufan akkasumas immoo miira kee eeguufan waan meeqa dabarsaa agarraan beektaati. Wanna ta'e hundumaa beektamti. Ansiif jedhee koo wanta hundumaa akka nagarree callisaan ture. Sin jechaan ture miti. Kanaafuu akkasumatti callisee jiraatu sin jedhu. Yeroo nan gara keetti balleessee gara keetti si tuqe anatti akkasitti natti dubbadhu. An tokkoffaa amma quuqama isaanii sin qaban. Ana kanan akka taasoo kan na godhee jireenyi koo akka jeeqamu barbaadu. Jireenyi kee ammas maaltu jeeqame? Murteessi soo wajjin jalqabeera miti ani immoo jireenya koo jeequun barbaadu. Kun anaaf gammachuun qabu garuu immoo ergaa asirratti wannan godhu agaarra baay'een soobsee wanta baay'ee callisee miira keetti jedhee isa kanarraa garuu darbuu hin danda'u. Yoo dhiiste dhiista. Ila dhaggeeffatu sitti anuma. An ammas dammee wajjin hin jiraadhaa sin jechaan jiru. Dhimmi dammee tokko waan tokko nan gashu malee. Dammeen abbaa barbaade faana baatee heerumuu dandeessu. Garuu immoo mootummaan heerumuu dandeessu. Isa kana dhismee ana maal na goomstaati ana godaaba. Na goomsi kan jedhini. An sinama lukku koo kana akkas jette sinama naati miira shidhawaa qabduuf kanaan booda. Ikkoo gaafa san dubbadhu gaafa san dubbadhu. Wanta akkas jedhamu jiru masu. Bakka adda baatanii ishiin abbaa barbaade wajjin gaa'ela godhachuu dandeechu istimeera kana. Anis abbaa barbaade ishiin gaa'ela godhachuu dandeessu. Garuu immoo bakka waa'ee shidhaafis bakka sin gachaana godaaba xinnoo ta'a akkas jettee mana agaarra waa baay'ee si oolche waa baay'ee si dandeeramti. Kanarra garuu si filatu bakka adeera xumuree ishee. Kanammoo godhu bakka asuma taasisu.